Dubbiin dhume. Hayila Sillaasee ka'icha. Sanyii Hayila Sillaasee malee homuu argaan koruu jedhan. Maaloo koran maal ta'a jennaan namaan galabbatamaa jedhan. Dargii itti fideeti. Dargii wuccii erge immoo Hayila Sillaaseen timirtiidha. Yoo ergu edaa inni mafaqqil mangistiidha tamaara. Mangistuu Hayilamaariyaam. Maali mangistuu ani kanas si erge kamii ati maal hojjettaa jedheen. Lakkii jaanooy ani gizee keen tuqne kana gizee tirfiin itti fayyadamaa jedheen. Waan ati hojjettuufis beeke godhi shagguma hojjettee anis beekkadhe jedheen. Itti gale kaa. Isarraa darbeen mee algaan kun akka isin hin baanne laala. Kottaa irratti yaa jedheen ilmaan Oromoo yaamee bakka mara. Inuma baatee argaa. Nu amma mee dura ilmaan Oromoo keenyumti nu fuuldura taa'ee akkanatti nu marra'uu kana Waaqa galateeffadhaa. Ammallee itti saalfannu itti hin qaanofnu biyyi teenya jechaadha. Dhugaadhaan teenya. Irratti dhalannee, irratti guddannee, oduu doonaa jedhanii gara na Gondoritti hin gallaa. Maal achii qaba? Oduu biyya oduu nu dhaqne immoo amma nu dandeenye kana nu danda'ani. Dhugaan isinin jedha asii gubunyitii deemneti. Gubunyitii deemneti Bahar Daarii bulle. Makiinaa tokkoon deemne. Kaanee bunnaa beetii wayii qaban. Edaa namni Rabbii Amaara keechas hin jira. Amma jarana. Nu marartani yoo Amaara dubbattani yoo Oromoo dubbattani warrattiin biyya fixaa turte sun tanaa biyya Arsiitii dhufte jedhanii tokkitti keechan hin galu. Walitti isin dubbatinaa taa'edha. Oduu waliin oollu gal. Amma ani asiis immooyyuu rakkinumaa ka'ee wannoodhaa deemnee habeetotaa wayii Addis Ababaadha baane. Akkuma kana fooqii amma irra baane kanarra baaneti. Kan achi wannoo jedhee ta'u Tigree malee hin jiru. Amma mee rakkina wayeenna asii ka'e xaxamni. Hori. Maaliif dhuftanii? Edaa oduu nu achi hin gahin nu fuuldura ga'e haasoo. Amma hoo dhalnu maali jenna hin baddanii aadma hin nyoochisine aadmadhaaf deemtan malee maali namni kun hundi jedha. Amma saalfadhee kananis duubatti deebi'ee mee dubbadhu maaloo Abbaa Mangistuu dubbadhu naan jedhan. Booddi ka'ee tanan itti darbe. Maali mee sibaabaloo naa himaa kaayin jedheen. Nama baratee dhuguma Tigreedha. Isin hin beektanii ani hin beeku aduu sanan arge. Maalii rakkinni keechanii jedhe. Akkamitti dubbanna aadma joochi jettanii. Namni kun maal nama 20 caalaa hin jedheen. Aanaan kee 20 irraa nama tokko tokko biyyi wakkalatee dhufee kanaafi jennaan. Ishii mee jedhi kaa rakkinni keechan maali jedhe. Maal qulfii achii qollofanii qulfii nurraa hambifatanii saaxiniidha ol erganii qulfii malee maal hin bananii.